Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota fi hordoftoota Oromiyaa Freedom Media nageenyi keenya kan kabajaa bakka jirtanitti isin haa jedha. Oduu guyyaa irraa isin biraan geenyaa jalqaba irratti hanga footoo oduu. Daa'imman umriin isaanii waggaa 18 hin guunne dabalatee Oromiyaa iddoo garagaraatti dargaggoonni jumlaan ukkaamsamanii mooraa waraanatti ergamaa jiraachuun beekame. Ajajaan humna addaa Beenishaangul Gumuz duraanii fi namoonni sadii qaamolee hin beekamneen ajjeefamuun dhagahame. Gumiin mirga namoota Itoophiyaa gaazexeessitoonni, rogeeyyonnii fi namoonni dhuunfaa hidhamanii eessa akka jiran waan hin beekamneef haala qabiinsa mirga namoomaa isaanii hordofuuf akka hin dandeenye beeksise. Mootummaan Itoophiyaa Abiy Ahmediin durfamu erga humna aangoo isaa laamshaa dhufee as ajandaalee adda addaa uummatatti gadi baasuu jabeessee itti fufeera. Oduu biyya alaatiin Chaayinaatti haati lubbuu daa'ima isii oolchite ofii duute. Oduu sin dhageessisuun kan isin wajjin turu Anfaar Sultaanii amma oduu bal'inaan. Daa'imman umrii isaanii waggaa 18 hin guunne dabalatee Oromiyaa iddoo garagaraatti dargaggoonni jumlaan ukkaamfamanii mooraa waraanatti ergamaa jiraachuun beekame. Mootummaan Abiy Ahmed lubbuu ilmaan hiyyeessatti kan qoosu yeroo ammaa kanas Oromiyaa keessatti ilmaan hiyyeessaa umriin isaanii waraanaaf hin geenne dabalatee dirqamaan gara leenjii waraanatti humnoonni waraanaan ukkaamsamanii qabamanii bobbaafamaa akka jiran maddeen keenya Oromiyaa bakkoota adda addaa irraa nuuf gabaasaniiru. Akka kanaan adoolessa 21 irraa eegalee waraanni poolisii Oromiyaa fi poolisoonni federaalaa waliin ta'uun godina addaa naannoo Finfinnee magaalaa akka Sabbataa fi Burraayyuu Sulultaa keessatti dargaggoota hedduu daandii irraa qabanii humnaan gara mooraa waraanatti geessuuf walitti qabanii akka jiran maddeen keenya OFM itti himani. Oduma wal fakkaatuun godina Horroo Guduruu Wallaggaa magaalaa Shaambuun guyyaa kaleessa adoolessa 22 daa'imman umrii isaanii waggaa 18 hin guunne dabalatee kanneen kophee qulqulleessanii fi daandiirra jiraatan dabalatee dargaggoota hedduu warra hojii humnaan jiraatu walga'iif barbaadamtu jechuun qaamonni nageenyaa erga isaanitti qabamanii booda humna waraanaa itti waamuun gara buufata konkolaataa magaalaa Shaambutti daa'imman waggaa 18 hin guunne fi dargaggoota qaban gara mooraa waraanatti erguuf walitti qabuu turuu isaanii maddi keenya naannicharraa nuuf hime. Akka maddi keenya magaalaa Shaambuurraa nuuf himetti maatiin dargaggoota humni waraanaa dirqaman gara waraanatti erguuf walitti qabamanii jiran dhagaanii gara buufata konkolaataa bakka ijoollee walitti qabanii jiranitti deemanii ilmaan isaanii akka gadhiisan gaafachuuf yaalii godhan humni waraanaa naannicha jiru aara imimaanessu maatii dargaggoota lakkisuun reebicha irraan gahuun akka isaan ari'e maddeen OFM itti himani. Godina Shawaa Bahaa keessatti aanaalee godinichaa fi magaalota Adaamarraa Adaamii Tulluu magaalaa Baatuu haaluma wal fakkaatu dargaggoota hojii humnaa hojjetuuf hojii barbaacha magaalaa keessa dhaabbatan walitti qabuun gara mooraa waraanatti geessaa jiraachuu maddeen OFM himani. Godinaalee Arsii aanaa garagaraa keessattis dargaggoota dirqisiisanii waraana mootummaa walitti qabanii gara mooraa leenjitti akka fe'aa jiran maddi keenya toora sirra OFM itti himaniiru. Kibba Bahaa Oromiyaa godina Baalee Bahaa aanaa Gin'ii Ganda Dalloo Sabrootti nama deeggarsa waraanaaf hin kennu jedhe ummata jumlaan hidhatti guuruu kan jiran yoo ta'u gama biraatiin ammoo qeerroo naannichaa hojii isaan isiniif kennina jechuun erga walitti qabanii booda humnaan guuranii mooraa waraanatti erguuf waraanaa walitti qabanii ergaa akka jiranis maddi keenya toora sirra OFM himaniiru. Dargaggoonni hojii dhabuun maqaa hojii isaan isinii kennina jedhuun bakkoota hundatti walitti qabamanii jumlaan mooraa waraanatti erguuf akka qophii irra jiranii fi ajajni kun adoolessa 2021 akka mootummaa biyyirraa gara kaabinootatti darbe maddeen kun nuuf ifoomsaniiru. Guyyaa lama keessatti calaluun dafanii gara Tigraay erguu fi galmeessuun ammoo itti fufaa jechuun maddi keenya kun nuuf himani. Itti dabaluun loltoonni humna addaa Oromiyaa baay'inni isaanii 10,000 ta'an lola daangaa babal'ifannaa naannoo Amaaraa fi naannoo Tigraay jidduutti geggeeffamu irratti naannoo Amaaraa deeggaranii fi humnoota waraanaa Tigraayin loluuf karaa Affaar gara Asanaa imalaan hedduun isaanii wareegamuu fi dhibbootan kan lakkaa'aman booji'amuun harka loltoota TPLF kan jiran argaa dhageettii kaluu kanaati. Ajajaan humna addaa Beenishaangul Gumuz duraanii fi namoonni sadii qaamolee hin beekamneen ajjeefamanii. Ajajaan poolisii humna addaa Beenishaangul Gumuz duraanii dabalatee namoonni sadii hojiif imalarra osoo jiran qaamolee hin beekamneen ajjeefamuu qondaaltonni naannichaa mirkaneessaniiru. Ajajaan humna addaa naannichaa duraanii obbo Faradaa Boojjii namoota biraa waliin hojii
gara godina Kamaashii aanaa Sadal wayita imalaa turanitti guyyaa roobii ajjeefamuu himani. Komishinarichi ittaanaa poolisii naannoo Beenishaangul Gumuz Misgaanaa Injifataa akka himanitti ajajaa duraanii Faradaa Boojii haga dhiyeenya aangorraa kaafamanitti waggoota dheeraaf ajajaa humna addaa naannichaa ta'uun hojjetaa turani. Ajajaa duraanii kana waliin namoonni 3 kan ajjeefaman yoo ta'u kanneen ajjeefaman keessaa tokko qondaala paartii biyya bulchuu badhaadhinaa yoo ta'u tokko ammoo konkolaachisaa isaanii turan jedha. Haga ammaatti shakkii malee qaamni ajjeechaa kana raawwate eenyu akka ta'e akka hin beekamne himuun kana adda baasuuf qorannoon atattamaa akka geggeeffamu ta'uu dubbatanii. Ajajaan duraanii kunis haaluma nageenyaatiin wal qabatee hojii mootummaatiif osoo deemaa turan daandiirratti qaamolee haga ammaatti adda hin baaneen ajjeefamuu himuun qondaalli mootummaa kuni. Taatee kanaan ajajaa Faradaa dabalatee namoonni 3 battalumatti yoo ajjeefaman tokko lubbuun bahee tokko ammoo eessa buuteensaa hin baramne jedha. Namoota ajjeefaman kanneenis guyyaa kamisaa sirna awwaalchi isaanii raawwatamuu fi dhimmicha qorachuuf garee bobbaasuuf akka jiran komishinarichi ittaanaa poolisii naannoo Beenishaangul Gumuz Misgaanaan himaniiru. Naannoo Beenishaangul Gumuz keessatti haleellaa yeroo garaagaraatti taasifamuun lubbuun namoota baay'ee yoo darbu kaan immoo miidhamaaf saaxilamuu yeroo garaagaraatti gabaafamaa ture. Haleellaa kanaaf qaamni achi as bahee ifatti itti gaafatamummaa fudhates hin jiru. Gumiin mirga namoota Itoophiyaa gaazexeessitoonni rogeeyyonnii fi namoonni dhuunfaa hidhamanii eessa akka jiran waan hin beekneef haala qabiinsa mirga namoomaa isaanii hordofuuf akka hin dandeenye beeksise. Maatiiwwan namoonni jalaa hidhaman eessa akka jiranii fi gaafachuu akka hin dandeenye odeeffannoo arganneerra kan jedhu dhaabbaticha irratti mootummaan tarkaanfii furmaataa akka fudhatuuf akeekkachiisu hime. Haala hidhamtootaa irratti yaaddoo isaa kan beeksise gumichi sarbama mirgoota namoomaa biyyattiitti bakkeewwan adda addaatti furmaata tattamaa barbaadu jedheen tarreessuun har'a ibsa baase. Sababii namoonni hidhaman eessa akka jiran waan hin barreef haala mirga namoomaa hidhamtoota hordofuuf gufuu akka ta'e beeksise. Waa'een namoota haala qabiinsa mirgoota namoomaa isaa hordofuu hin dandeenye hundeessines dhaabbatichi baay'ee yaaddessa jedhe. Akkasumas namoonni to'ataman osoo hin qabamin duras ta'ee booda mirga heera mootummaa isaanii akka kabajamu gaafate. Hidhaa dabalatee tarkaanfiiwwan mootummaan fudhataman hundi kan sababii gahaan deeggaraman kan adeemsa seeraa kabajanii fi kan mirga namoomaa hin sarbine akka ta'aniif mootummaa gaafateera. Qondaaltonni mormituu yeroo garaagaraatti to'annoo jala oolfaman gaazexeessitoonni akkasumas namoonni dhuunfaa tokko tokko eessa akka jiran akka hin beekamnes ibsamee ture. Eegumsa mirgoota namoomaa hidhamtootaan alatti walitti bu'iinsa sabaa bu'uureffachuun biyyattii bakkeewwan garaagaraatti uumamanii fi buqqa'iinsi jiraattota isaa yaaddessuu dhaabbatichi ibsee kanneen daa'imman isaanii waliin hidhamuun dhibeef saaxilaman jiru jedhamu. Keessattuu aanaa Gutoo Giddaa buufata poolisii Arjoo Guddattuutti rakkoon akkasii kun bal'inaan akka mul'atan ibsichi hime. Akkasumas qaamolee nageenya mootummaa fi hidhattoota seeraan alaatiin ajjeecha fi bakka balleeffamuun raawwatamaa jira jedhe. Kana malees naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkal aanaa Bulaanii fi Dibeetitti rakkoon nageenyaa olaanaan akka jiruu fi hidhattoonni seeraan alaa haleellaa akka raawwatan hime. Muddama naannolee garaagaraatti argamu ilaalchisees sababii nageenyaatiin mirgi lubbuu jiraachuu namoota socho'uu fi qabeenya horachuu akka hin sarbamneef mootummaan tarkaanfii barbaachisu akka fudhatuuf waamicha taasiseera. Mootummaan Itoophiyaa Abiyyi Ahmadiin durfamu erga humni aangoo isaa laamshaa dhufee as ajandaalee adda addaa uummatatti gadi baasuu jabeessee itti fufe. Raayyaa ittisa biyyaa bira dhaabbadhaa jechuun ajaja muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmadii fi hooggantoonni waraanaa kanneeniin hiriira magaalaa Finfinneetti bahame jechuun kamisa kaleessaa miidiyaaleen mootummaa kan gabaasaa jiru. Dhugaan jiru garuu hiriiras ta'ee maqaatumsa waraanaa raayyaa ittisa biyyaa jedhuun dirqamaan uummatatti akka labsii gadi diriirsan uummanni himataa jira. Kana malees hojjettoota mootummaa magaalaa Finfinnee irratti dirqamaan akka hiriira kana bahaniif jidduu kana ajajni akka kennamaa ture kan odeeffanne hojjettoota mootummaa hiriira hin baane hojii irraa ariina jechuun akka rakkisaa turan OFM'if himani. Torban kana keessa magaalaalee kibba Itoophiyaa ta'an Hawaasaa fi Walaayittaa keessatti adeemsifamu kan himan uummanni bal'inaan raayyaa ittisa biyyaaf hiriira bahee deeggarsa taasise jechuun miidiyaaleen mootummaa gabaasaa turani. Kun garuu gabaasa jara kanaa kan faallessu bakka marattu tajaajila hawaasaa uummataa dhoorgatuun keessumattuu bu'aa uummanni bal'aa tajaajila bu'uuraalee misoomaa hawaasaa irratti argatu ugguruudhaan kanneen hiriira bahan qofaaf tajaajilli kennama jedhanii uummata dirqisiisuun yaalii adeemsifamaa jiru akka ta'e gabaafame.
Hiriirri guyyaa kaleessaa magaalaa Finfinnee keessatti adeemsifames kanneen akka zayitaa fi sukkaaraa haga tajaajilawwan uummanni mootummaa irraa argatu dhorgachuun waan adeemsifameef hiriira dirqamaan bahame ta'uu nuuf gabaafame. Akkasuma magaalaalee godina naannoo Oromiyaa biroo keessattis uummata dirqamaan hiriira baasuuf deeggarsa raayyaa ittisa biyyaaf jedhanii haga qotiyyoo 24 hanga 30 magaalaalee jidduutti akka dirqamaan dabarsan jiran OFM odeeffateera. Kana malees hojjettoota mootummaa haga eebbifamtoota yuunivarsiitiilee garaagaraa irratti raayyaa ittisa biyyaaf jechuun uummata gidirsaa akka jiranis maddeen ifoomsani. Hojjettoota mootummaa irraa mindaan hayyama isaanii malee akka irraa muramaa jiruuf kanneen raayyaa ittisa biyyaa hin tumsine hojii irraa ari'ama jechuun akka dararaa raawwataa jiran gabaafameera. Oduu biyya alaatiin Chaayinaatti haati lubbuu daa'ima isii oolchite ofii duute. Signi lafaa fi lolaan mana jireenya isaanii irra geennan haati daa'ima isii iddoo lubbuun hafutti darbite ofiif lubbuu dhabde daa'ima isii du'a oolchuu lubbuu baraartonni Chaayinaa himani. Mucaan dubaraa umrii isii naannoo ji'a 3 yookaan 4 hin caalle yoo taatu sa'aatii 24 caccabaa dhagaa jalatti awwaalamtee erga turtee booda roobii darbe lubbuun argamteetti. Gabaasaaleen akka agarsiisanitti rooba guddatu sigiga lafaa bulchiinsa Henaanitti argamtu Waashingtanitti jedhamutti qaqqabsiise. Naannicha rooba hamarraa kan ka'e balaa lolaa guddaan lubbuu namoota 33 galaafate. Namoota 200,000 qe'ee isaaniirraa buqqiseera. Miseensa maatii Abzaahoo jedhaman sagalee daa'ima dhaga'ee battala lubbuu baraartonni achi dhaqqabanitti daa'ima baraaran. Daa'imni baraaramte miidhaa irra hin geenye saffisaan hospitaala geeffamte. Reeffi haadha daa'ima kanaa kamisa kaleessaa argameera. Lubbuu baraartonni akka himanitti reeffi isii wayita argamu haati kun akka nama waa ol fuudhutti akkuma hiixatteetti qorritee argamu himaniiru. Yeroo haati kun daa'ima isii ol qabdee turte lubbuun daa'ima isii akkaafu bu'uura ta'uu himameera jechuun Reuters gabaaseera. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduun guyyaa kanaaf qaban isaan kana turanii waan nu daawwattaniif galatooma.